Kanaanin guddoo jaaladha. Naamu akkuma kee kan jaalata. Jaalalti ajjabaa nama wal jaalatetu wal malee taa'uu dadhabaa. Namni jaalallee hin qabne akkamiin taa'uu danda'a? Badi tiyyum tanaan badi. Abadi. Akkamati? Essa, Fayyuma. nagaa, Akkamati? dessa, Badaamaaf ma eessa qoblisii akka waan namni na qirqirsee. Badaa namni akkam bareedu. Arloo. Badaatu saagam dhalatti. Ati abboti saagam dhalattee kan. Halkan hin dhalan. Halkan hin dhalan bati. Nuti akkana abboti. Tu guyyaa dhalatte bati. Allahu akbar. Abboti eessa kan deemuu jirti? As, Oo akkanuma abboti amma miilaan deemtu duuba. Homaa miti. Ma ati abboo kiyya nama miilaan deemuun itti bitta abboo kiyya. Nama makiinaan deemu sila makiinatti bitanii agarte makiina gugurda kan V8 tokko dhibii jira gabbay. Alto jedhan tokko guddaa isaa agarte alto kanaa jira abboo kiyya. Sii galee gurda kan sila deemuun inni mata agartee fooqii wayii qaba agartee fooqii. Fooqii ol korte barcuma isaa hojjaata kan irciifta agartee. Namni si yaamullee hin dhageettu. Abbotiyya. Akka namni siin malee fuutee bittaatiin gurbaa dureeyyii. Ijoollee agartan kee yaatan. Ta hojii hin qabne tan. Ta hojjaata agarte mataan gargalee. Gurbaa tam yoo fuutan garte. Yoo wahatee isaa sila gurri irra kutan gurri isaa akkan qaban. Ka akka irra kutuu jiran abbo xiqquma irra kutiin ani irra dha'u. Warra akkasii fuutaa abbotiyya. Siin mal. Abbotiyyaan si jaaladha sitti hima. Abbotiyyaan jaalalti tatte akkan halkan agarte abbotiyya yoo akkan rafu. Abbootii akkan na dur murti jaartii tiyya of biraa tete hojjaata akkan na dur murti kaan si qabu fedha hubbo hojjaa dhiyaa jaartii ti dhiiti. Abbootiyya yasii fedhe bulti dhadha abbotiyyaan jaartii lammeessoo si tolfadha abbootiyya yasii jaaladha I love you so much. Na jaal. Akaakuu maal jechuu jiru? Waan akkamii haasa'u? Waan akkamii naan jedhu? Acha namna dhala danda'u. Ansi shimee si bira jetta akkasii. Ceertu. Abbootiyya ceertuu akkamii Ilaali mee anaan wal fakkaannaayyuu. Deema isinarraa. Abbootiyya Jaarsi maal haasa'a? Jaarsi coraan maal godhe? abbootiyya si jaaladha Eenyu narraa? Asubii akkasii hin fedhu. Si jaaladha si jedha abbootiyya na Irraa arrabsita. dhaabdee fi kanuma. Jaalal maali? Jaalal akkasii si jira. Abbootiyya na arrabsita. Bakkee fuuta deemarra. Achi miti dhaaban. Naa namni ati arrabsita. Deemeen si eeti. Abbootiyya si. Deema jirti kan keetiin fedhu. Wenda. Achi narraa deeman. Ital naa namni ati arrabsitinaa. Si jaaladha si jedhe na jaalalti taan arraban na dhufte. Hela. Jaalalti achi garsiise ila jaalalti taan na deebite amma na. Waan achi buusin garte. Eeg waan achi buusin garre. Yoo atun ufii na barbaadde ufii na barbaadde baaliyaa kee I love you so much naan hin jedhin ani hin beeku. It's sleeping it's night no way naan hin jedhin ani hin beeku. Waan achi ilaa naa na baaliyaa kee moo. Hin gartaa eegi. Waan achi hin garree eegi waan achi. Harmaalee taa'u. Deemi mal adda eega mal adda eega. Jiitu, jiitu, Oromiyaa jiitu, daraari biyya koo, baguma koo taate. Dasar marah kan sih. Jira sih. Nung bayan aja mah. Aba. Akabas. Dachaa akkam isa? Tasumay. Ayyee. Aye. Maar mite dar. Ar. Huh. Abboo kiyya. Aye. Istereesumaa takka armaan na ta'a abboo kiyya. Isterees. Aye. Ee. Stress kamaani. Bajjaalala abboo. Aye. Ar. Jaalaltii baanantuun abboo kiyya waan hamtu. Yarsi gan kalli nam jaalata si. Abbo kiyya. Ayyaa du'e. Ayya. Namni hin doonne callaatti hin jaalanna abbo kiyya. Ani hin jira. Ayya. Sii galte? Jaalaltiin akka akkam akkam hin jaalannaniin akkam hin jaalan. Eh. Ati beekta ka xurreen jaarillee aanan hin dhuga. Anillee hin dhugu. Eh. Ee aanan hin dhuga anillee. Eenyu jaalatam? Ee. Ee. Eenyu jaalatam? Abbo kiyya. Amma armaan waa gaafatte dhugaa. Intala diimtuu tokko ta gurbaa dheeraa dheeraa tokko gurbaa akka namaan hin dubbanne tokko beekta ollaa aabbo gurraacha kan dhaaddu Abbaa gurraacha, wadii wal fuudhan kan intala diimtuu midhaaddu tan. Eh. Abbo kiyya. Ifeeta atillee ifeeta iyyuu ifeeta intalti ifeeta. Maa wanni argan cufma mana mirraa qaqqabdisi. Mana ma wani wana mirraa qaqqabdan. Jaarroleen leen beekinu nuni taphatina. Ee. Ayoo kana jaarse jaarse jaarsitanii homaa nuun seetanii. Ayya. Ee. Adoo rifeensi naarraa illee beekan hin jabaa ulfa beeku jabaani. Ee akkan an argin. Ee. Abbo kiyya duuba. Am kana addi qobee tana aarsi. Si dallansiise. Ee intal tana abbo kiyya guddoo jaaladhe. Ayya. Ee akka malee jaaladhe. Ayya. Malaallee itti dhaadhe. Ha dubbiseellee. Dubbisee naani Ayya. abboo intaltiin na tuffatte. Na arrabsiti. Fokkataa fokkattu maarree Jaarsi coraa. hin cooftu cora maarree ittiin na arrabsiti. An jaarsa akka keetii fuudha ati akaakuu kiyya akaakuu kiyya naan jetti. Ayya. Maqaa akaakuu sunillee guddoo hin jaaladhu duuba. Ee maqaan akaakuu sun xiqqoo guddoo hin jaaladhu. Hojja dhaga'uyyuu agartee. Hin dallan. Wayii tarmanacee agartee. Rifeensi qeenci miilaa kun armanacee. Arma kan na dhufe rifeensi kun arma dhufe miilaan na deebi'a abbo wal mura. Ee dallansu. Iffeen. Ee hin dallan. Abbo kiyya duuma. Isiin akkas na arrabsitee ennaani gar deemu dhabee arma kan ta'an malitti dhaachuu jirama. Yoo na dandee dandeettani mal naa fuudha Eh, isanii mal na see gargaara. Mal see dhofna. Eh, mal naa dhaame yoo mal qabaatan mal naa kennaa abbo Eh, kiyya. eh. Mal naa dhaame. Eh. Akkas ilaalu warra akka nam jal deemu tokko miidhaa nutti hin ta'in of eegadhu. Ayyaa abboo kiyya galatooma. Adeemeyyuu. Mali sun beektaa dhuma. Mali sun dhahee mali sun dhaabee dhuma. Duuba intaltee jenni warra gara ba'e. Uummanni humnaaf beektaa inni yaarsu beektaa yaarsu. Kan fuudhu inni naan hafe. Jiitu, jiitu, Oromiyaa jiitu, daraari biyya koo. Gaafa ka'e subii dura deeme stage ne jedhu. Stage jedhe naan jaartiin gurraalee tokko yoo nageessi naanetti. Deeme geessanii lafa nam maruun martee pancha midhaafadhe ooyiliin cuf keessa obbo 50 cala naa inni dabi. Eegi diirama. Shilingim 50. 50 cala ennaa hin beeta waan dhuug tokko natti harki cufaan akkan itti himaa dhagee beessee naganaan inni anan sidee yaa itti hima afaani. Harki cufaan akkan naannetti akkan naannetti waan dhuug tokko isin dubbatte naan biratti dhaabadhe. Laaksitti nam Galgal kabajaaf si toche. kennaa naannettu hin beeku. Laaksitti nam kabajaaf toche. Hojja sila issi ta'i. Dhahee afaan gargalchee afaan isin hin been barsiise. Iyyaan! Abbo kiyya! Ii, Akkam isan? Dasuma. Fayyumaayyoo. Iyyaan yoo hin taa'u. Hin taa'u abbo kiyya. Hin taa'u. Fayyumaayyoo. Fayyumaa. Diqqoo bicha darfee gar deemuu fedha harka qaba. Aye. Kor tokko nu yaamani dubbitti pirezidentiin na yaame. Dubbitti pirezidentii Gachagua. Dubbitti tokko. Ee dubbitti pirezidentii. Isaan na beekte is duri waliin soomne. Kalatee school soomte. Gaaseet waliin soom gaaseet. Soomne too. Gaazee iskuulaan itti gaazee de. Isanillee maaniti isa warra keessa kanaaf namni xiqqoo waliin fuun. Isaniif jechi waan jennu yoo yaadamne iyyuu xiqqoo lafu fuudhuu hin dandeenye. Yoo namni akka eenyu waliin atoo pirezidentii waliin soomne ani isaniin jedhe aboyya maashaallah jechuu malee makee Oh, dubbata. mashallah, mashallah. Akkas. Naguma. Okoya. Diqqoo si dubbisu fedha akkan ijaan immoo harmummaa sitti. Armaan natti rakkoon qabaatiin armaan natti. Akkasi. Akkasi. Waan jaartii tatteetii xiqqoo. Armaan natti rakkoon qabaatiin. Akkasi. Jaartii tattee gara isiin jirti beektaa bokoya. Dukkan lakkis dukka deemte. Dukka deemte. Oo. Ar. Akki isiin nam sobda kaan duum kana bokoya. Akki warra qara nam sobanii dukka deema waa bitachuu deema jedhanii badi. Ar. Nam dudduubu waan. Naguma. Abokoya nageenni hin jiru. Nageenni hin jiru abokoya nageenni hin jiru siin jedhe. Waan isii beekta. Intaltatte fuula an itti argi. Fuula an intaltatte itti argi. Allahu namni dhiiralleen achi seenaa. Eessatti argite? Waan isin taate beekta. Tokkaram keeyyattee kaan dhibilee keeyyattee jidduu warraa waan akka qawwee agartee risaasa. Waan akka jidduu warraa jechuudha. Olkii. Olkiin kamaani abbo hojii olkii taatuma warri qara namaa walii olkii namaa waliin tataani. Olkiin eessa dhufti? Mana timre. Namni waladhuu jiru wal birtata abbo kiyya. Ar Allahu akbar. Nam dhiira tokko arm keeyyatee nam dhiira kan garan keeyyatee jidduu warraa shubba farsoo guddoo tokko akka qawwee geettu jidduu warraa jecha. Shubba farsoo. Shubba farsoo. Niitii tatte. Hin beekta fuul hin beekta. Abbo kiyya inni niitii isin beenne jira dhiuma waliin fuune warri. Abbo kiyya. Imagine. Imagine ati faranjiin. Imagine just imagine jedhe. Nam dhiira garan kee ammallee abbo kiyya wanni na aarsan. Wanni na aarsa beekta. Wanni na aarsan intatti sun nam dhiira sun harkaan irraan ta'e abbo kiyya. Akkan laala akkan qaba. Allaafuyyuu allaafuyyuu ete. Manatti. Ilaahi amma abbo namni irraa Akkasuma taasisi. Eenyuun? Intalti taate na agartee naan akkeetti amma na aarsiti. Akkeetti amma na dallansiifti. Agasirraa illee kee dabarta abboo kiyya. Alla akka laalee badi ilkaanin nyaadha. Waan isiin taate beekta. Waan isiin taate beekta. Maan taate? Ar akkeetti na nyaalchifti. Namichi kana kan qabattee agartee miilii harka iyyattee. Allaafuyyuu beebi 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 laala kan tolchiti laala kan taate. Akkan akkan garta. Ee akkan akkan ee akkan. Waan ajaa'iba. Biduraati. Biduraati hin ceertu. Niitimti. Anqara sitti meeni. Anqara sitti meeni. Niitii tatte hin ceerta boo laala akkan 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 laala akkan laala akkan akkan garta akkan namichi kaanan akkata akkam ati na dhiibte kan garta akkan isi dhiibe akkan ofirra si dhiibe amma irree Irree tutumme. giddiin uf jaalachiifte see badi har Allah Niitimti. Niitiin tatte abboo laala. Ilmaan hin dhabna yaa dhageetti dhabde. Maan fakkaatti maan fakkaatti akkan laale Allah. Natti sin dhalin jedhee natti gurba si fuudhin dhalin jedhee abboo akkan laalu cufa akkana akkan irteettee akkan irteettee akkan irteettee akkan ofirraa akkan wali akkan umtaa akkan umtaa jira kan akkan ofirraa dhiibdi laala akkan akkan inni illee duuma akkan gubbaa ta'a. Manatti magdasta. Akkanum taati. Qara sitti meeni. Akkan umtaate abboo ija sila isiin si taate abboo kiyya si gaafadham si gaafadha yoo isila isiin intaltatte taate yookaan intalta ati fuut taate akkam dhageetta. Ijjees. Ani fi antachuu hin jirtu. Galgal kanaayyuu ni ijjees. Milaala abboo kiyya akkan akkan taate laala. Akkan biduraan. Akkan akkan kaallee jal seente kaallee jal seente akkan taate. Biduraan. Akkanumti kun barcuma irra hin buusin. Biduraan. Akkanumti kun barcuma irra lafaan hin dhayin. Anqara sitti meeni. Ayya dhaamsan Anqara sitti meeni. Galata. Ayya dhaamsan isin. Galata. Galata. An dhaamsiyaa dhufee. Galata. Galgal kana. Galata. Laallaan. Halkan kan sitti meeni. Laallaan. Dhaani ijjees. Ayya dhaamsaan dhufe. Ijjees. Dhaani halkan kan. Asillee na bira. Na bira. Istaafuru. Laga dhuftu. Lakka gaa dhuftu naafis. Lakka. Naafisi lakka. Naafisi lakka. Naafisi lakka. Akka dubbii kennee. Naafiti baaruu si gadi hin deebine. Shukri, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Ah, obboleessi. Man naguma. Naguma. Naguma be. Iyaan kee kan jettu maa? Waan ijoollee amma ijoollee kan hin dhaanu. Ijoollee qabda? Maan ijoollee hin qabu. Ijoollee nu dhaan? Maan taate? Hayee. Ijoolleen tiyyaan jaartii dha. Ah, jaartete dhaante? Maaf dhaante obboleessi? Waan an jaartii ergadhe sila dukka isin naa deemtu dukka lakkisite fula dhibise. Deen kan baanaa seenti farsoo naa dhuddi bangi futtiti bira naa nyaati. Deen kan isuma ijoollee dhiira itti rarraa deen kan akkan. Subhanallah. Dubbii isin sun iyyuu. Bokkuun tana dhaante? Tun bokkuun is beekaa buki tun arcumme. Ati ilmaan biyya bokkuun tana dhaanta? Waan tun arcumme inni dhaane. Obboleessi akkanaan si eebbisa. Inni dhaane hin dhaanne. Hayyee farsoo baanaan irra tagartumoo irra suufti. Waan jaarsollaan natti. Jaarsollaan sitti hime. Walumaan korhee gadoollee beeka hora ijoollee hiyyeeyyii qarqara waliin keessa gadoo lammaanta waliin baane. Am dubbisu nana beeka jaarsi olloo janatti hime am akkiyyaatiin dhugeeffadhaani. Shukri dhugaisii nalleen korsun kee jira kori sun kor ilmaan miskiina gargaara. Armi zima eegii diiramaati bakka galgala waliin gadool. Siin galle? Alla jirta. Alla yaayuu taate akkam jirta. Alla jirta. Alla calli. Yaayuu taateeyu. Alla calli akkam raaftee. Calli calli ishii wata. Nam dhiira tokko obboleessi wanni attaati aadaaniti. Dhiyen kana ilmaan duburaati miti atta waanati dhalteellee ulee hin dhaana. Si galtee intaltata yafuuti. Yafuuteeyyuu aada jira. Uleeyyuu itti ariifachuu mala kanam dhiira tokko. Si galtee makkoosa fasti irratti laalti. Talammeessitoo, tasadeessitoo, isiin tasadeessitoo isiin dabarte jaarolee jira. Jaarolee tan yaammattee teessistee dubbistee akka wanni kun aadaa sitti hima. Si galtee akka wanni kun aadaa sitti hima. Obboleessi kee boruuf hin gaabbini. Ati namsilaana tokko rabbiileen hin jaalatu. Niitii ati ageessan wal dhageettii yaani wal dhageettii waliin qabdan. Namni hojii wal dhageettii hin qabne guyyaa inni qubatullee noo hin jirtu. Obboleessi kee bokkuu nagaan ga'u wanni ati isin dhaan kaarcuun meettee intala isa mutan cabsi nuun been borshii dhufti fiddaane. Obboleessi kee qabbanaa'e laalidillee qabaadhi. Deebiin. Sawa? Waan boruu. Jaarsi kan suni be. Jaarsi sun jaarsi. Kam? Sun. Waan kan Ka utuu kan natti sun. Kaatanatti. Sun jaarsi. Kanuma. Sun jaarsi. Sawa. Yoo inni kan taate na pilaansi garsiisa. Xiqqoo tokko mee. Jool. Jool. Achi dubbaa. Bina achi dubbaa. Amma nattu si. Sigatee bilaan kan ana perfect si tolcha. Nan laktu. Jaarsi kun karaa bamoo ol laga dhufa. Deeramaaf galgala armuun jira. Halkaniif guyyaa. Armuun jira. Armuun jira. Laafaan arba. Aksuna kan natti jettu chee aksuna kan. Inni. Aksuna kan. Deeramaaf. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayya akkam isaan? Fayyumaayyoo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. طيب طيب. الحمد لله. والحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. فيماني؟ فيا الحمد لله. الحمد لله. Naguma. استغفر الله. دسم نقا. أبو غيا. ديكو سيدبسو فدا كان ديكو نا كان جانجينو. Rakkoon qabaateen ilmaan na dubbisi. Shukri waa maana si dubbisu feessa yaabee. Laka rakkoon qabaateen ilmaan laka armaa waan cufee armaa. Akko koo kana si dubbisu. Yoo armaa laka rakkoon armaa sa'uma. Armaa si dubbisa. Abbo kiyya waan taatu waan beeku waan jaartii tatteetiiti. Waan cufe armaatti. Akkasi. Maan taate. Hin dubbadha. Ati qari waan kan gaafatte. Hin gaafanne bee. Hin gaafanne waan guyyaa kan sitti hin Gaafan. Waan garama wanni isaa qab qar hojaan si dhufee sitti hin gaana bitta mataa qabu. Sitti hin gaa. Fatiin fulataan jirti siin jedhin hin gaafanne. Allah Allah Allah. Maan naguma. Allah abbo kiyya. Allah abbo kiyya atakkanuma badi atakkanuma man beenne. Abbo kiyya akkamiin tati matarsitee. Maan naguma. Ammutan gar isin jirti beeta. Amma ee jirti. Mbee kutoka isin deemtee gadi deebi. Ina garreeyyo marra Allahu akbar badiyaa dooteen ati atakki ati badi amsa reedhe si yaamu warra fakkaate maan reedhe si yaamu. Maan naguma. Abbo kiyya dhagayi ammutan ammutanaallee yaa arge. Ammaan tan. Garamitti. Allaa bokiyya kara keessa dhiira waliin ejaan jira. Kara keessa dhiira waliin sheekee. Subhanallah. Dhiiraan. Sheekii tan dhageettaa? Jaartiin isaa. Jaartii isaa. Jaartiin isaa kara keessa dhiira waliin ejaan jira. Waan isii taate beektaati. Alla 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 namichi irreen qabee dhungachuu fedhu. Laala kan mataa qabee laala akka beellitti marate akkan dhungachuu fedhu. Ilaahi. Maan naguma. Itti mammaratee irreen dhungachuu fedha. Waan inni ta'uyyuu hin beekan. Alla ana kan laale alla intalti tun sare. Intalti tun wama keessa hin jirtu fi hin Atiin hin beekta garisiin jirtu. Ammu tanaani. Ammuun tanaan la garsi. Karaa keessa waan asii hayyoo. Ammu tanaani. Ammuun tan garisiin jirte waan dhibi lakkisi. Waan asii ammaayyuu. Hoja nu as seenee walumaa yaa. Mwenyewe. Bahali yake mwenyewe qillisa. Bahali yake mwenyewe qillisa. Qillisa. Mi nama si dudduube jamillan. Lakkujin qabu namina dudduuba jechuu qarwaan kan isa dhaamsa kan isanii dhufe inni beekta namni cuf duraan naa himinaan jedhe. Ana nam himee fi deemu firman namina dudduuba jechuu maan midhaasi. Hin jirtu amma dhagayi ati intaltatti isa laalladhu. Bahali yake. Mi nama si dudduube jira. Siumaa eebbisa. Mi millan. Nam kan laala. Mama callisiree dubbadhu. Jaarsi hin beekta. Maqaa ekkitinaa. Dubbadhu. Jaarsin ceerrimaan kan maqaa namaa nama. Lakaati jaartiin hin beektani. Deeraa matimaan naa. La ilaha illallah. Mee agarsiisa millan. Millan. Abbasi yoo nama wal fakkeesse si hayyuu waan asii Nama beektaa kun dansaa dubbadhu. Nami reefu achitti ejji tokkichi an nama wal fakkeesse si Mee hayyuu. agarsiisa millan jaartii sana. Mi millan. Jaartii isaa hin beektayu. Ibbee. Namaan beektu. Dubbadhu. Maan Dubbadhu. maan naguma. Abbo kiyya dhugaa sanitti immoo lakka dhugaa sanitti hima nam kan gartu Kami? dhugaa waaqa nam kanaatu waan cuuf natti hima Nam- gurba kanaan natti hima Kami? nami natti hima alla nami najjeessa nami najjeessa alla hin cini ni nyaadhani Waan cufa nama taa'u barate. Kitaaba sitti hiikan jaarsi. Eegitaan qilleensoo sirbae. Abbo kiyya Waan jirraa isaa maqaa namaa eeguu barate. maana callaa targe abbo kiyya Arbaan kan dhoofte. Maan arge. Gurba tokko taphatan gurraachi tokko allaan gurraachaaf hin argini allaa abbo kiyya ifraan wallaan armechisa isaan na balleessu. Awwamaan gar. Awwamaan gar. Lakkee kitaaba sitti hiikan. Ati jaartiin hin beektani. Nama wal fakkeessise alaa. Meeqa kun dansaa beekaa. Amma wallaan. Nama taa'im taphadara. Beekaa kan tabsu waan hin jirre. Mishibir baasee. Lak mishikki baasee. Naan jees. Lak. Beeka lama. Beeka lama Yake mwenyewe kan jechuun. Maanati. Eega eega.